Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota Firii Show, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Egaan biyya Suudi Arabiyaa keessatti Tigiroonni jechuudha intala Oromoo mana xalabaatii baasanii jechuudha haala hin beekamneen horiisii jechuudha riyaala 7500 harkaa fuudhanii jechuudha. Intalli kun amma kunoo miidiyaatti ol baatee miidiyaatti himataa jirti. Guutuun isaa immoo kunoo haala kanaan isin dhageessifnaa, nu hordofaa. Silaa waan jettan hin dhabdanu, ammas fudhadhaa keessa ka'a. An hojii koo hin dhaabu. Obbolaan koo shamarranii akka hin taanetti maallaqa jalaa nyaatamanii afaanan ittiin callisee taa'u hin qabu. Kanaaf rakkoo tokkotu uumame. Rakkoo sana ammoo kan na biraan gahee obboleettii koo, obboleettii keenya kanaaf birmatteetuyyuu "Rabbii jedhii, adaraa haadha keetii miidiyaadhaan nu dabarsi" naan jette. Akkuma isin argaa jirtanu miidiyaa irratti wanni tokko tokko yeroo dhagahame gabaasuu wama jirudha. Garuu inni kun immoo "Adaraa haadha keetii, adaraa Rabbii miidiyaa irratti nu gabaasi" waan naan jedhameef, sagalee obboleettiin keenya "Nu gabaasi" jette kana waliin dhaggeeffannee, sagalee abbaa dhimmaa maallaqa saamamte kanas, tumamtee rakkoon irra ga'ee jiru kanas walumaan haga xumuraatti dhaggeeffannee walitti deebinaa. Amma sagalee nan isin dhaggeeffachiisu sagalee nama dhimma kana fidee maqaa Rabbiitiin na qabee akkan miidiyaa irratti dabarsu na godhe kana dhaggeeffannee, sana booddee intalli immoo WhatsAppii waan arge waan hin qabneef kaardii kiyya guuttadhee ammoo bilbilee fi rakkoo sii bareen jira. Rakkoo siittis inshaallah furmaata godhaa jirra. Walumaan caqasnu. Hordoftoota koo, warri haaraa taatan subscribe godhaa, like godhaa. Warri immoo ergasii hordofaa jirtan yaadni keessan na jajjabeessa. Yaada keessan commentii irratti naa barreessuu hin dhiisinaa. Waan dhiyaachuu qabus waan dhiyaachuu hin qabnes na gorfadhaan isiniin jedha. Galatooma. ሙቤ፣ አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ነህ? ሰላም ነው ወይ? አለክ ስራ፣ ጤና፣ ሁሉ ነገር ሰላም ነው? Ani Oromooma keessanii gosa Oromoo guddaa hin danda'u. Haja kanaaf Amaariffaan odeessaa jechaadha. Hayilitti si barbaada. Rakkina wayitu mucaa biyya Jimmaa irratti qaqqabee kan akka miidiyaa irratti ishiidhaaf baaftan sin barbaada. Mubaarak, እንደው adaraa abbaa keetii, adaraa haadha keetii naa deebisi, naa deebisi. Guyyaalee si dubbiseen jira. Haja shabakaa hin qabaanneef jawaala nama biraatiin si dubbiftee jirtiyyuu hin deebifne na fakkaata. Jawaalallee namichi qabatee bahee ani shabakaan jiru hin qabuyyuu. Amma ani kara hojiitti deebi'eera. Mucattii mana xalabaati baaftee birrii kuma riyaala 7500 iqaamaa ishii, paaspoortii ishii duraa fudhattee baaftee shaaraa irratti gattee, anatu shaaraa irraa argee mana kiyyatti galchee jecha. Egaa sagalee obboleettii keenya kanaa isin dhaggeeffachiisee yeroo keessan isin jalaan gubuu, sagalee dheeraa dubbatte. An akkasin bormaali miidiyaa irratti dhiyeessite daldalaa YouTube jinni akkasin hin jenneefani. Isinii galee akkasitti dhuftee natti himtee, haadha dhimmaa immoo bilbila sii sirkaa fudhee bilbilee haasofsiiseen jira. Haadha dhimmaa irraa dhaggeeffadhaa, ammas walitti deebina. Aloo, aloo. Waalaikum salaam. Mubaarik Musammaan jedhama. Dhimma cimaadhaaf na barbaadda jechuudha geetan sii bilbilee. Wallahi rakkadhee asitti kunoo nyaatamee harka qullaatti asiin jira. Maal taate? Eenyu maqaan kee? Indiyyaan jedhama, Indiyyatama. Indiyyatama. Eessatti dhalattee guddatte? Ani magaalaa Gaattiraatti, Gaattiraa keessatti. Godina Jimmaa aanaa Sattamaa magaalaa Gaattiraa. Godina Jimmaa aanaa Sattamaa magaalaa Gaattiraa. Na beektaa? Amma badan isin beekuu qabu. Mucaa Haji Musammaati jedhati. Rakkoon qabu wanni Gaattiraa taateef qofatu hin ta'in, ijoollee biyya kootiiti. Gaattiraa taateef qofatu hin ta'in, eessayyuu ta'e intala durbaa rakkattee rakkifamteertu bira nan dhaabadha. Maa inni rakkoon sirra ga'e mee natti himi? Amma mucattitti tokko Jimmaatti wal barree beektaati. Ishee. Amma Jimmaatti wal barree bakka gaadinyaa wal godhannee walii bilbillaa, walii dubbisnaa, amma walii wal jaallannaa. Amma bakka kanuma irratti kafiila koo jalaa na waamtee walii wajjiniin haasofnee. Ishee. Amma. Amma kottuu naan jettee jennaan dhaqee shaanxaa koo, birrii koo, iqaamaa, paaspoortii, waan an qabu hunda saama abbaan manaa fiigitee taaksiidhaan fuudhee galee bakka kabiila kootitii jedhe. Yoomi haa? Yoomi? Yoomi hadhaa karaa ji'a 3 fixeera deemsi bira dhaqee. Ishee. Amma ishee bira dhaqee ji'a 3 fixee. Ishee. Amma ishee bira taa'u kana dalagaa bubbutuu bubbutuu na fuutee baakii hidhamee uffata wajjin meekinee qodaa bituu wajjin meekinee birrii 100, 200 naa kennitii, 150 naa kennitii. Ayyee. Amma bakka akkuma kana beeku. Birrii naa kennitu kana harkaan teessistuu shunkurtiidhaan binna jetti, mana kiraayin kaffala jetti, beekaawwuma argite Tigireedha beektaati. Ishee. Tigiree eessaati? Tigiree Itoophiyaati. Ishee. Achuma beekaa birrii nan jiidhaa wajjin ji'a 3 hojjedhu sumni tokko hin qabu, kan hin kafiila kootii wajjin hojjedhe birrii 7,000 qaba beektaa. Ayyee. Amma dhaqee waa ji'a 2 fi guyyaa 27 wayii fixee, walumaa galatti ji'a 3 fixeera. Isuma irratti immoo isan harkaa fixxee immoo dhiiftee birrii 1000 naa liqeessii naan jette. Ayyee. Amma hin liqeessuu, hin qabu, amma si wajjin hojjedhu fixeera. Amma ammaa kanaan booddee immoo hin qabu, maatii kootii kana gadi buusuun nagaa jira jennaan narraa bahi naan jette. Ayyee. Amma ishii sirraan ba'aa, shaanxaa koo fudhee, uffata koo fudhee, birrii koo kanan qabu fudhee nan ba'aa jedheen. Hojii jette ishii nan ba'aa, waa tokko wanta sirratti hafu hin jiru, waan an qabu fudheen ba'aan jedheen. Ayyee. Amma bakka abbaa manaadhaa wajjin na qabdee natti rarraattii waa sa'aatii 3 ol na dadhabsiiftee jechuudha. Ba'uu didee shintibeetii galee nan qollofadhee. Ayyee. Shintibeetii cabsitee ollatti galtee bekkaa na dadhabsiisanii abbaa manaadhaa wajjin baastee gad na darbattee mana fi qollofattee guyyaa tokko fayyaa achi olii halkan jechuudha, hanga sa'aatii 3 oliitti jechuudha. Ayyee. Amma bakka wallaahi waa tokko hin didde, namni meeqa dhaqeetti naan koo akka dhaqee illee ittiin dubbadhee jennaan gurbaan Oromoo tokko silaayyuu waa. Eenyutu fudhatee galee? Eenyutu fudhatee galee gaafate bakkeetti erga si darbattu? Kuma isaanumaan mucaadhuma siinan bira jiru kanatu na fudhattee galte. Ishee amma WhatsAppiin waa'ee keetii natti himte jechuudha. Ayyee, rakkoon qabu, lakkoofsi keessuma kana miti. Isuma kana lama. Mana jaraan beekta miti. Nan beeka mana jaraan. Jiddaan jirta miti amma. Jiddaan jirta miti. Amma jiddaan hin jiru. Amma nama si dawwalu jira. Amma nama si godha. Nama iqaamaa. Nama si dawwalu jira. Qaxxisaa nama sana fudhadhu dhaqiitii. Inshaallah si qaban si haa qaban, yookiin immoo manicha qofa lookeeshinii manicha bira dhaabattee lookeeshinii isaatti agarsiiftee namichatti. Namichi poolisiidhaan qabsiisee maallaqa kee harkaa sii fuudha. Jara immoo qabsiisee mana hidhaa galcha. Iqaamaa qabu jarri. Iqaamaa qabdi ta'een beeku kan koo bakka waan an qabu. Akka baattu adiiftu rakkoon qabu, maallaqa kee waadaadha harkaan sii fuusisa. Inshaallah teessee ilaalta, inshaallah immoo deebinee ammas miidiyaa irratti waan kana gabaasna, akka fudhatte immoo inshaallah dubbatta, abshir, dafqa kee nabdu. Rabbi si haa gargaaru. Amma nama sii dawwalu jira. Amiin amiin. Amma nama sii dawwalu jira. Ishi wallahi kuma qullaatti naan beeku. Abshir abshir, qullaatti naftu, qullaatti rabbi si haa hambisu. Tigree yoon sun tolte beetti miti, siifan dawwalchiisa, amma eegi. Kaardii of jalaa fitu, waanis kaardiin qabu. WhatsAppii immoo fayyadamu qabdu jechuudhaati. Hin qabu, ammallee bakka birrii ittiin guuttanne beektaa, waan tokko birrii kanallee siititti naa guute bojoo keessaa kan hin qabu, siifan bilbila ishee. Rakkoon qabu, rakkoon qabu. Ishi. Egaa obboleewwan keenya, amma Tigiroonni warri nagaadha jedhamanuti obboleewwan keenya shamarranii maallaqa jarri hojjetatan harkaa saamanii, waan jarri qaban shaantaan uffanni namni harkaa saamanii obboleettii keenya gad darbatanii jiru Saudi Arabiyaa naannoo Jiddaati. Kanaaf inshaallah xumura isaa sagaleedhuma obboleettii keenya kanaan suuraa isiitii wajjiniin isinii qabadheen dhufa, akkasii maallaqa isii fudhatteef hin fudhanneesi waa hunda isinii qabadheen dhiyaadhaa. Egaa shamarran bakkuma jirtan of eegaa, maallaqa kuustanii isaatii kana keessa, keessattuu akka Saudiitti birrii guddaa of irratti qabattanii hin taa'inaa, gara biyyaatti dabarsaa, rabboontu bineensa walitti nu godhe. Egaa rabbi isin eegu isiniin jedha, galatoomaa, ulfaadhaa, ana obboleessa keessan Mubaarak Musammaati.